Jamal Hassan Amerikaa kutaa bulchiinsa Nebraska irraa Roba Indasa akkasumas Nevada irraa Khalifa Mahmud China irraa jechuudha dhimma biyyaa irratti ni mari'anna. Egaatiin hiriirri deeggarsaa jijjiirama adeemsa irra jiru tumsuu fi akkasumas olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf hojii hojjetame deeggaru ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed fi guutuu Oromiyaatti ba'ameetiin jira. Dr. Abiy Ahmed toora Facebook isaaniitiin hiriira ba'ame kanaaf galata galchaniitiin jiru. Keessumaa himaanaan uummataa akka nurra jiru mul'isa. Hiriirri ba'ame kuni kanaaf ummata tajaajiluu qabna kan jedhu ergaa waliigalaa akkanaa dabarsaniitiin jiru jechuudha. Keessummoonni keenya gaa hiika maalii akka inni qabu hiriirri ba'ame kun akkanaa kaastaniin barbaada. Mee jalqaba hiriirri amma Oromiyaa keessatti ba'ame kuni hiika hedduu qaba. Ergallee hedduu cimaa dabarsaa yeroo kanatti keessattuu bifa lamaan ergaa qaama lamatti dabarsitee yaadaa tokko deeggartoonni yookiin jaalattoonni muummicha ministeeraas ta'ee paartii badhaadhinaa akkasumatti mootummaa hooggansaa Dr. Abiyyiitiin hoogganamu kanaa warra deeggaraniif keessaa alaaf hamileedha. Hamilee guddaadha. Keessattuu fagurraa biyya alaatirraas ta'ee naannawa ollaa biyya saniitirraa warra fagurraa laaluuf hedduu hamileedha. Waan gaariidha jechuudha. Akka biraa keessattuu naannoon kun naannoon Oromiyaa beezii yookiin hundee mootummaa kanaatti jedhameetiin amatamaa yookiin amanamaa. Immoo yeroo darbe keessatti wantoota keessa darbamee wantoota akka hamaatitti ka'uu waa hedduutu jira. Kanarratti warri jijjiirama kana hin barbaanneef adeemsa kana karaa adda addaatiin gufeessuu barbaadan keessaa alaan wantoota adda addaa ilaalcha adda addaa irraa qabanii wanta kanaaf ergaa gabaabaa ifa ta'e itti dabarsee. Dooktar hedduu galatoomii Aqaaluu hedduu galatoomii OBN fi staff memberiin OBN illeen hundi keessanuu galatoomaadha. Ani akkana fakkaatutti wanni kun ergaa hedduuf keessaa qaba. Uummanni keenya har'aan tana bahanii odoo mana jalatti nafin xiqqaa fi guddaan dhiiraa fi dhalaan namni amata 80-90 ijoolleen amata 4 akkasi bahanii akka galaanaatti gartee karaa guutanii Dr. Abiy Ahmed mootii keenya nu sibira dhaabbanna nyaamni gartee ibidda nu jiddu qabsiisuu fedhu gartee bakka haadha buuja'anii akkasi bahanii gamaa gamanarraa odoo Oromiyaa kana kaabaa kibbatti bahaa fi dhihatti jiddu galatti namni hafin akkasi bahanii dhaabbachuun ergaa gurguddoo qaba. Ergaan duraatam yoo kajetu taate ummata finxaaleyyii keessaahu finxaaleyyii taniin anammaan tanalaal niin ja'aanan gartee qoosaan qabaa fi maqaa ho'aatiin qabaa fi keessaahu TPLF afaan Oromoodhaa haasuytu. Ta biyya alaa keessa tetteessee gartee baatii amatuma sadeen dabre kana keessaahu baatii saylan dabre kana keessatti akkamiini Dr. Abiy Ahmed maqaa balleessinaa Oromoo qofa biratti miti Itoophiyaa hundee keessatti biratti maqaa balleessinee international community biratti isa kana maqaa balleessine jedhanii halkanii guyyaa odoon rafin irra dalagu jiru kana bishaan jala yaaftee jechuudha. Nuti duris ni beeyna. Akka namoota miti beeyladaa fi bineensonni biyya sanilleen Dr. Abiy Ahmed shimbirroon biyya sanilleen isa jaalattu nuti duris ni beeyna warri rabbi beeksisee jechuudha. Uummanni keenyalleen ni beeka. Arra finxaaliyyii tanaaf hedduu bikka seenan dhabani. Tabiraa ergaan inni geggeessu yookaan if baran taate uummanni gartee finxaaliyyoonni kuni warri biyya alaatii fi biyya keessallee takka bubuutu nafte tuni ni qaanyawanii dhaabbatanii nagee angartee dhiifamallee jedhanii karaa haqaarra wajjin mootummaa jiru kanaa wajjin mootummaa Dr. Abiy wajjin biyya tana akkatti ijaaranii
biyya tana biyya akka Ameerikaadhaa kana godhan irratti tattaafachuu waliigaltee biyya tanaa irratti yaadan je'eetiin yaadan. Garuu uummanni summiin seente kun waan san waan yaadanii isaan akkama odoo gartee sharri yaadanuu warra dhumuu taa'uuna fakkaatti. Maaliif kana jettee onaan hajjettu taate irraan tana? Akkuma gartan miidiyaa meeqarratti bahanii namni kun YouTube hundarratti gartee Oromiyaa keessa Itoophiyaa guutuu keessa akkatti namni jaalalaa isa bahe. Arraan tana diggisaa oolle kalee fi arra. Wanni takka taniin jala muree ummata keenyatti himuu qabu. Ar'allee ummanni kuni TPLF afaan Oromoo haasoytu isa garagalee waan baasanii deebi'uun sun ichuma taa'uudhaati. Guddaa kan oduma kijiba arkanuutu kijibarraan oofani. Huggu afur irra deddeebi'anii miidiyaan kun adda addaa emmenni kajaaniin yeroo afur Dr. Abiy Ahmed ni du'e jaani. Ani wanni dhaamsiin kanarraan dhaammachuu barbaadu ummanni keenya kabiyya keessa jiran mootiin akka mootii gadi dhaabe arra multi-million dollars jechuudha. Mootii akkana biyya sanii yaadu takka amata 50 dabre kanaafuu hedduun irraa hawaasni hubachuuf wanni biyya sinii haadhaa biyya san fuula dura barbaada. Hiriira deebi'ame irratti dhaadannoowwan gartii uummanni Oromoo da'oo humnoota badii miti. Maatii obbolummaa dinqisiifachuun duudhaa uummata Oromooti kan jedhu hedduun isaanii darbaniitiin jiru jechuudha. Dhaadannoowwan hiriira deeggarsaa kanarratti ba'ame irratti jechuudha. Filannoon utuun gahin mootummaa kuffisuudhaaf warreen socho'an akka jiran yeroo garagaraatti ilaalamaatiin jira. Khalifaadhaafan yaada kana kaasaa. Ergaan inni warreen kanaaf dabarsu maalidha? Uummanni bal'aan kun akka duubaan bulchiinsa Dr. Abiy Ahmed cina jiru akkuma argite gaa'ee ilaalteetiin jirtaa, miidiyaa adda addaatiin hordoftee jirtaa, biyya alaa jiraattus jechuudha, ala biyyaan hordoftu. Maal mul'isame kun? OBN galatooma sagantaa kana qindeessitanii biyya keessa jiraannee hiriira irratti argamuu baannus yaada keenya akka qooddannu nu affeeruu keessaniif Dr. Jamalis obbo Roobaanis kaasanii jiru. Keessumaa hiriira kana barbaachisummaa isaatiin wal qabatee an jalqaba akkamitti akka jalqabame yoo ilaalle ka'umsi isaa hawaasa hiriira kana jedhu. Hawaasni ijaaramee bakka hundatti koree dhaabbatee mootummaa gaafatee hiriira deeggarsaa ba'uu qabna baanee mootummaa Dr. Abiy si duukaa jirraa waan hanga yoonaa hojjetteef galatoomii fuulduraaf immoo si wajjin dhaabbannaa rakkoo keessaas alaas si qunnamuuf hundayyuu si waliin jira jechuudhaaf haala sanaani wanti kun kan gaggeeffame akka hordofaa turretti. Kanaaf hiriirri kun kana duras gaggeeffamee jira. Uummanni sabab sablammii biyyattii guutuu walitti ba'anii akkuma jijjiiramni kun jalqabeen si duukaa jirraa biyya kufaatii irra geesse qarqara irra geesse hambistee jirtaa ammas jabaadhu waan jedhu amaanaatti kennatanii turanii inni kun immoo amaanaa sana ammas nu jalaa nyaanne kaleessa gaafa TPLF biyya kana diiguudhaaf keessaa salaas shiira garaagaraa xaxee raayyaa ittisa biyyaa irratti tarkaanfii fudhatu ejjennoof kutannoo mootummaan Dr. Abiy fudhateen biyyi kun ammas hafuu dandeesseetti. Nutis akka warra alaas warri keessaas diinnis jedhu otoo hin taane si duukaa jirraa waliin jirraa waan jedhu ergaa dabarsuudha waan ta'eedhaaf inni kun imaanaan nuti sitti kennanne sun ammas hin banne waan jedhu dabarsaa. Kanaaf hiriira baay'ee barbaachisaa ture. Galateeffannaadhas jechuudha waan hanga yoonaa hojjetamaa jiruuf isa dhufuuf immoo jajjabeessuudha jechuudha. Ergaan achi keessatti hawaasni dabarsaa ture akkuma kaastee sloogaaniin namni fayyadamaa ture achi keessatti. Finxaaleeyyiin garaagaraa Oromoon amma abbaa dabareetii taranyaadha maal jedha waan turan sanillee Oromoon taranyaa akka hin taane akkuma kaleessa biyya kana ijaaraa ture arras biyya sana sabab sablammii haammatee tokkoomsee biyya badhaatee kan sabab sablammii biyyattii jaalalaaf tokkummaadhaan keessa jiraatanu ijaaruudhaaf deemna malee nuti abbaa dabarees miti yaada akkanaas hin qabnu. Garuu immoo injifannoon kun kan keenya kan ilma keenyaati kan ilmaan abbaa gadaati rakkoon kamiyyuu immoo yoo itti dhufe arras akkuma kaleessaa bukkee dhaabbannaa waan ta'eedhaaf waa tokko gochuudhaaf illee yaadina ergaa guddaa of keessaa qaba jechuudha hundumaaf iyyuu firaafis diinaafis. Kanaaf ergaan keessumaa immoo galateeffannaan muummichi ministeeraa dabarsanis
baay'ee namatti tola seensi godhanii itti dhagahame jechuudha. Xiiqii keessa akka isaan galchu hojiidhaaf jechuudha. Keessumaa immoo caasaa mootummaatiif ergamni addaa mootummaa hawaasa tajaajiluudha. Wanti kun ergaa guddaa of keessaa qaba jechuudha. Keessumaa qaama warra mootummaa keessa jiruufis qaama mootummaatiifis paartiidhaafis hawaasa kana tajaajiluu qabna. Hawaasni kun abdii nurraa qaba. Hawaasni kun yoo rakkanne nu bira jira. Rakkoo keenya wajjin illee nu deeggaraa jira. Gaafa rakkoo nu bukkee dhaabbatee diina keenya nurraa qolachuudhaaf nu bira dhaabbataa jira. Kaleessas hawaasni gaafa TPLF wajjin olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf duulli gaggeeffamu inni sangaa tokko qabu sangaa tokko itti qabu kennee hawaasa mootummaa isaa bira dhaabbataa turedha. Isa kana galateeffachuun isaanii waan baay'ee namatti toludha. Galateeffannaan kun immoo hawaasni hundiyyuu jechuudha. Namni hundi qote bulaan yoo Dr. Abiyyiin jaallata ta'e jaalala isaa hiriira qofaan ibsuun qabu kutatee ejjennoodhaan qonna isaa irratti jabaatee qonna ammayyeessee hiyyummaa keessaa ba'ee biyya badhaate ijaaruudhaan jaalala isaa ibsachuu qaba. Barataan baratee barnoota isaatiin cimaa ta'ee biyya teekinooloojii ceete kan gama hundaan badhaate ijaaruu keessatti gahee isaa baachuu qaba. Barsiisaan jaalala muummicha ministeeraatiif qabu barnoota isaatii barnootaa sirriitti kabajee barataa bor biyya sana gaggeessu biyya sana ceesisu ijaaruudhaan baachuu qaba. Hooggansa akkas kutannoodhaan halkaniif guyyaa of kennee hawaasa isaatiif hojjetee biyya sana jijjiiruudhaaf of qopheessuudhaan jaalala isaa ibsachuu qaba. Qaamni hundiyyuu jechuudha. Qaamoleen miidiyaas namni hundiyyuu ogeessi fayyaa hawaasa isaa eegee imala badhaadhinaa milkeessuudhaan jaalala isaa ibsachuu qaba. Kanaaf inni kun ergaan isaan dabarsanis ergaan hawaasni mootummaadhaaf dabarses waan guddaa of keessaa qaba. Keessumaa immoo akkuma lammaa ka'e yeroo adda addaa mootummaa ce'umsaa dhaabnaa mootummaa kana akkasitti garagalchinaa mootummaan kun bu'uura hawaasaan qabu mootummaan kun humna hin qabu jedhanii safaraan namni wal ijaaree miidiyaa argate irratti ba'ee waan garaagaraa dubbataa ture. Isaaf immoo kaleessa bakka garaagaraatti waan amanamuu iyyuu hin dandeenye jechuudha. Baay'inni namaa hundi keessayyuu argaa turre wanti kun isaanis ergaa guddaadha. Biyya sana keessatti amma filannootti deemamaa jira. Akkuma kanaan dura jedhamaa ture biyya sana keessatti yookiin waraanaan yookiin daandii cufnee yookiin waa tokko goonee mootummaa ta'uu hin dandeenyu. Filannoodhaan mootummaa ta'uu qofa dandeenya. Kan ammoo kan nu mirkaneessu uummata harka jira. Kanaaf namni biyya sana keessatti mootummaa ta'uu barbaadu hawaasa isaa ol duukaa hiriirsisu, sagantaa siyaasa isaa uummatatti barsiisu, sagantaa waan uummataaf hojjechuudhaaf qophaa'e uummatatti barsiisu. Badhaadhina irraa fooyyee kan qabu yoo dhufe uummanni kun waan inni badhaadhina filatuuf hin jiru jechuudha jannatan galchuuni. Kanaaf badhaadhina kan ittiin injifachuu danda'u namni kamiyyuu sagantaa siyaasaa fooyyee qabu waan hawaasa rakkoo keessaa baasu, waan hawaasa wallaalummaa keessaa baasu, waan hawaasa gara badhaadhinaatti ceesisu fideeti malee ta'aniidhuma mootummaa qofa qeequudhaan miidiyaa barbaadaniituma mootummaa arrabsuudhaan miidiyaa barbaadanii hanqina mootummaa qofa dubbachuudhaan biyya sana keessatti aangoo qabachuun akka hin danda'amne illee ergaa of keessaa qabudha. Kanaaf hawaasni keenya baay'ee nu boonsee jira, baay'ee itti gammannee jira. Arras illee itti fufee bakka garaagaraatti gaggeeffamaa jira. Inni kun qaamoleen kan akkuma lammaa Dr. jedhes afaan Oromoo dubbataa warri namaa ergamanis warri immoo afaan biraa dubbatanii immoo mootummaa kanaaf akkuma lammaa jenne abbaa dabareetii jarri kun baala taranyaadha jedhanii fillis illee ergaa guddaa qaba. Miidiyaalee biyya alaa kan otuu haala biyya keessa jiru hubatinis olola garaagaraa biyya mootummaadhaaf biyya sana irratti gaggeessaniifis ergaa guddaadha. Warra mootummaa deeggaruufis illee amaanaa fi ba'aa guddaadha jechuudha hiriirri deeggarsaa kun. Kanaaf namni hundiyyuu gama kanaan ergaa isaa hubatee mootummaanis akkasitti of qopheessuu danda'u qaba. Warri diinaas haala kanaan hubatee dudduubatti deebi'ee biyya sana keessatti nagaaf tasgabbiin akka jiraatu gama waliigalteetii fi filannoo qofaan aangoo qabachuun akka danda'amu irratti murteeffachuu danda'u qaba waan jedhu itti dabaluudhaaf galatoomna. Dr. Abiy Ahmedis akkuma beekamu galateeffataniitiin jiru toora feesbuukii isaaniitiin sagalee deeggarsaa fi si waliin jirra jedhu guutummaa Oromiyaatti taasifameef baay'een sin galateeffadha jedhanii ergamni addaa mootummaa uummata tajaajiluudha jedhan. Akkuma beekamu waa'een tajaajilaa gaafa ka'u immoo qulqullummaa feesisaa, qajeelummaa feesisaa, gatii baasuu yookiin immoo aarsaa kaffaltee tajaajiluu feesisa jechuudha. Waa'ee tajaajilaa gaafa ka'u. Kanaaf hunduu of qopheessuu akka qabus ergaawwan achi keessatti darbe fakkaata jechuudha. Hooggansa sadarkaan jiruuf jechuudha. Deeggarsa akkanaarraas kan hubachuu qabnu jedhan imaanaa guddaa uummanni nurka kaa'e akka nurka jiru
imaanaa guddaa uummataa baannee akka jirru mul'isa jechuudhaan akkaataan isaan itti kaasantu jira jechuudha. Mee galateeffannaa kana akkamiin ilaalte mee Rooba? Uummanni dhugaa mootummaan kun qabu bahee ibseefii jira. Galata isaa galchee jira. Hayti eessa akka jirtu, dhugaan eessa akka jirtu, akkuma reefu bulayyan kiyya kaasan olola addunyaa irratti deemuu garee fi finxaalayyiin dantaa adda addaa qaban carraa argatan maraan oofanirraa dhugaan lafarraa maal akka fakkaattu mootummaan kun olola alaa deemuudhaan alatti keessatti uummata isaa biratti biyya isaa keessatti hagam akka inni dhugaa qabu hagam akka inni hojiin agarsiisu yookiin warra odeessuu fi warra hojjetu garaagarummaan maal isaa akka ta'e uummanni kun gadi bahee himeefii jira jechuudha. Gaafa himuuf akkuma reefu jedhee buleen keellee jedhanii ergaan kun firallee diinalleef jechuudha. Gaafa fira jennu immoo mootummalleef warra isa tajaajilulleef galateeffannaan muummicha ministeerallee sirriidha. Uummannis haqa mootummaan kun qabu keessattuu qormaata cimaa keessatti yeroo haalli adda addaa keessattuu siyaasa naannoo sanii hidha lagaa baay'ee wal qabatee wantoota deemu kana haala kana keessatti ammallee gareen bara dheeraa of ijaare yoo ani jiraadhee na jala bultii yoo ani hin jiraanne immoo isillee hin jiraattu jedhee afaaniin qofa hin ta'in gochaan naannoo sentees addunyaa irratti gaafa an deemu Itoophiyaan hin jiraattu jedhee fanjii lafatti awwaale suni hojii isaa yookiin immoo manaaba isaa sana hojiitti hiikuudhaaf gaafa inni lafaa ka'u sanirrallee oolanii rakkoolee adda addaa reefu kaasee kan hundarra gaafa muummichi ministeeraa kana injifatan uummata biyya saniitiif haqaa uummata Oromootiif immoo galata jechuudha. So galata kana galchanii waan kana uummannis beekee mootummallee beekuu qaba. Keessattuu caasaan mootummaa keessa jiru caasaan dhaaba badhaadhinnaa kan naannoo irra jiru kan godina irra jiru kan aanaa irra jiru amaanaa uummanni itti kenne kana dhaamsa inni dabarseef kana hamilee inni eegeef kana ofirratti beekee innis deebii quubsaa deebii uummata kana fakkaatu galata uummata kana hojiin kafaluu qaba. Kun ergaa guddaadha. Dooktar kanarratti mee dabalata? Galatoomaa qaalu ani wanniin akka gaarii keessa gabbu'ee irratti gabbu'ee uummata keenyaaf himu waa kana. Maal jedhasee warri biyya kanaa democracy is like infant jechuuni democracy'n hangam takka waa amal lama jiraatte amata 500 jiraatte 200 jiraatte akka ilmoo amma dhalatteeti. Ilmoon amma tuni kunuunsuu barbaaddi haadhaa fi abbaa fi ollaa fi firri hundi kunuunsuu barbaada bakka sanirraa kaatee bakka takka geewu jechuu guddatti. Democracy'n always akkasuma teessi jechuudha. Fakkeenyaaf wanni kana amma fakkeenyaaf mee Ameerikaa kana laala. Biyya amata 250 democracy dhugaa jedhanii quote and quote garteetti buluu turte ummanni fanxaaleeyyiin gartee warri white nationalist jaaniin oduma lilleekistu hanga White House dhaqanii democracy tana cabsan takkaan gahanii walillee gatanii beeytanii jira keenya. Waan sanirraa maaltu na gammachiise seete ummata gaggaarii ka democracy tana kunuunsuu barbaadu arra asiin nu afe malee sila Ameerikaan kuftirra. Laal fakkeenyi guddaan tokko abbaan ilmaan mucaa tokko amata 18 fi miciyyoo amata 19tti himee ka'ee dhaqee nan himinaa je'eni. Mucaan maal godhe seete? Hoggaa abbaan ichi kute yoona himtan isiniin ajjeessa jeeni beeke abbaan. Mucaan itti gallakkiseeti FBI itti yaamee abbaa fi haadhatti ani abbaa kiyyarra dimokiraasii Ameerikaattiin amanaa abbaan kiyya ichi keessa warra dhaqee kaapital sangartee itti balaa bubuusee je'eniitti itti himee amma mucaa san fuudhanii bakka biraa jiraa jechuudha. Miciyyoollee biraa fuudhanii jechuudha. Amma abbaan mana hidhaa jira.
Wanni ummata keenyaaf himuu barbaadu guyyaa 1776 irraa kaatee ilaa ar'aan tanaatti Ameerikaa keessatti dimokiraasiin biyyimma kanatti namuu keessatti dhugatti keessa gammannee teenyu kuni waa akkanuma laaftuudhaan sadarkaa kanan geenye. Yoo abbaan yakka dalage ilmi himaadha. Yoo ilmi yakka dalage abbaan himaadha. Dimokiraasii teenya irra nu wayyaadha jedhanii akka ilmoo xixiqqoo amma dhalattee shururuu godhanii asiin afanii ammallee fuula dura biyya tana itti tarkaanfachiisu jiranii jechuudha. Warri biyya keenyaa wanni godhuu qabu warra mootummaa keessa jiruus taate warra ala jiruus taate qotataa keenyaas taate istuudantiidhaas barataadhaas barsiisaadhaas doktorotaas xiqqaa fi guddaan dhalaa fi dhiirti wanni isaan godhuu qabani Dr. Abiyyi qofaa miti dimokiraasii inni biyya kana keessa babal'isu jiru tana shururuu godhuu qabani. Yoo nama halkan deemee wal jaaru biyya tana jiisina jedhanii arkan riippoorti godhu yoo abbaa isaaniillee taate. Yoo nama karaa diineeti gartee mootummaa tana if duubatti kuffina jedhu waan baatii torbarra kunneenuu beeka. Riippoorti godhu poolisni biyya saniif dalagu FBI'n biyya sanii odoo maallaqaa fi beekumtiidhaa fi takkaahuu nama tokkoof hin tahini dimokiraasii tana fuula duratti oofuudhaaf dalaguu qabani. Biyyi amata 150 gartee jijjigaa as geesse arra Oromoo harka kufte tuni akka dimokiraasiin dhugaata abbaa heeraa fi seerri abbaa gadaa ka dhugaasan lafatti gad dhaabbatu jala caphanii kunuunsuudha qabaniin jira. Yoo san hin tahini dhugaa dubbachuuf biyyi tuni gartee akkaman namni tokkichi Dr. Abiyyiin qoftiin bakka takkaan gahe yoo jenne ni jabaatte. Ammoo wanni gaariin ummanni keenya akkumaan jee kabaa kibbatti bahaadhiyaa wal gahanii dimokiraasii isaanii kunuunfachuudhaaf qophii ta'uu isaanii wanni nu agarsiisu guyyaa lamaan kana keessatti baatii jahan dabre kana keessatti Dr. Abiyyi Ahmadii fi mootummaa tana bira dhaabbachuudhaan nu agarsiisuudhaatti jiranii jechuudha. Ani dhugaaniin gammade hedduu galatoomaadhaan jedhani ummata keenya keessaa poolisoota biyya sanii armii biyya sanii haawwan keenya abbootii teenya hedduu galatoomaa hedduu nu boonsitan dhugaa dubbachuuf hedduu isin gammanne akkuma kanaan fuula duratti fufaadhaan isin jaa. Laal dimokiraasii Ameerikaadhaa ta'amata 150 turtee Janawaarii 6 baatii takka dura gartee biyya kanatti ummanni white nationalist terroristiin warri gartee finxaaleeyyiin adiidhaa kuffisuuf kaate kana maal irraa kaate jennee laaluudha qabna. Nama tokkootu keenoon theory jedhanii kaasan jechuudha kijiba mootummaa Ameerikaa irratti kaasan jechuudha amata 1980 jechuudha ni jijjiira maqaa jijjiiraa dhufte malee wanni tuni maqaa jijjiiraa dhufte malee waan achirraa ka'eetiitu ar'aan tana sadarkaa kanaan gahe 1980 keessa Jimmy Carter prezidentiin biyya kanaa katabeeti yoo ummata keenya je'eeni ummata white nationalistii kana ar'aan tana gaqqabuu baattan rakkina guddaanu fiduu ta'anii je'eeni waa hunda solutionii hunda karaarra kaayef kitaaba isaa keessa katabe. Mootummaan teenya mootummaan Itoophiyaadha ummata warra akka finxaaliyyii keelloo miidiyaadhaa fi OMN irra ta'anii gartee kijiba yaasan kana akka laaftuudhatti wannan goone akka hin laalle jechuu barbaadeetani. Yoo kan dandeemu taate miidiyaalee finxaaliyyii ka biyya alaa kana biyya san keessa baan godhuu dandeehuudha qaban. Yoo biyya san dhugumatti kan jaalatan taate. Lammaffaadha. Akka malee irra dalagu jiran ammaan tana gartee waan as deemu elekshiina kanarratti mootummaan Itoophiyaa akka maletti akka hattuun hin seenne elekshiina kana irra dalaganii bakkaan ga'uu qabani. Hiriirri kun mootummaadhaafis ba'aa guddaa qaba, imaanaa guddaa qaba. Xiiqii keessattuu uumuu danda'uu qaba. Kaka'umsa keessattuu uumuu danda'uu qaba. Akkuma muummichi ministeeraa jedhame ergamni guddaan mootummaa hawaasa tajaajiluudha. Hawaasa kana tajaajiluu danda'uu qabna. Hawaasa gaafa rakkoos gaafa bal'oos akkas baheen mootummaa waliin dhaabbatu bira dhaabbachuun of kennanii tajaajiluun fedhii dhuunfaa dursanii qulqulluu tahanii hannarraa bilisa ta'anii hawaasa kana loogii tokko malee tokkoomsanii ijaaranii dinagdeedhaan beekumsaan teeknooloojiidhaan hawaasa kana ceessuudhaaf hojjechuun mootummaarraa waan sirriitti eegamudha. Ergaadhuma kana of keessaa qaba jechuudha. Dhaamsi isaanis beekamaadha. Gama misoomaatiinis gama barnootaatiin gama hundaan sochiin taasifamaa jiru. Gama siyaasaatiin fooyya'insi dhufaa jiru. Akkuma lammaa Dr. Kaase dimokiraasiin halkan tokkotti waan ijaaramu miti. Adeemsa gaafataa, piroosesiidha. Piroosesii kana keessatti kunuunsuu gaafataa, hirmaannaa nama hundaa gaafataa.
Isa kanaaf immoo hawaasni akkuma amma jalqabee jiru warra hawaasa diiguudhaa dhufutti warra dimokiraasii sana gufachiisuudhaa dhufu hundayyuu akkuma amma waa jedhee sarara diimaa kaa'eef kana achirratti eeguu danda'uu qaba. Qaamoleen mootummaa, hooggantoonni mootummaa, caasaaleen mootummaa, seektaroonni mootummaa deeggarsa hawaasaa kana akka si'eessituutti akka isaan jajjabeessutti itti fayyadamanii misooma eegalame, adeemsa eegalame, jijjiirama eegalame, ce'umsa gara badhaadhinaa eegalame kana sirriitti ittiin saffisuudhaan jijjiirama kana tumsuu danda'uu qabu. Kana caalaa immoo hawaasni keenya filannoo dhufurratti filannoo jechuun yeroo mootummaa isa ceesisuu danda'u itti filatuudha. Sagalee isaatiin kan itti murteeffatu qofa ta'uu akka danda'u qaama kamiin iyyuu kan humnaan waraanaan isa jedhus jeequmsaan isa jedhus fuuldura dhaabbatee misoomni amma eegalame, nageenyi amma eegalame kun akka galma ga'u sirriitti ijaaramee waan kana milkeessuu danda'uu qaba. Nabaasa kan jedhu, na ceesisa kan jedhu badhaadhina isaa filachuu danda'uu qaba. Hedduu jedhanii jiranillee akkuma dhaamsatitti wani dhaamadhu dhugaadha. Karaa mootummaatiin warri uummata tajaajiluu qabu sirriitti tajaajiluu qaba. Uummatni gadi bahee isaan deeggare kuni deebii gahaa argatuu qaba kan jedhu dhaamsuma walii galaati. Gara biraatiin uummanni keenyallee akkuma amma gadi bahee dhugaa lafarra jirtu agarsiisee addunyaatti simee deeggarsa godhe kanatti ololaaf gurra kennuu osoo hin ta'in keessattuu dargaggeessi biyya takka wanni rakkoo keessa baasu diinagdeedha. Diinagdee irratti bobba'u, misooma irratti bobba'u, hojii irratti bobba'u, warra biyya tasgabbii dhoogu, nagaa dhoogu, hojii nama dhoogu kana irraa of eeguu qofa osoo hin ta'in nagaa isaanillee eeggatanii wanni guddaan tana booda keessattuu Oromoon godhuu qabu hojii isaa irratti, diinagdee isaa irratti, misooma isaa irratti bobba'uu qaba. Kanatti xiyyeeffachuu qaba. Gama biraatiin akkuma amma deeggaran filannoo as deemu gadi ba'anii filuu qaban. Mootummaan kun filamuu qaba. Keessattuu beeziin mootummaa kanaa uummata keenya, uummata naannoo keenyatti kan uummanni Oromoo sirriitti beekee irratti hojjetee mootummaa kanas filuu qaban jedha. Keessummoonni keenya asitti argamtanii haala yeroo biyyaa irratti jechuudha ibsa bal'aa waan nu kennitaniif maqaa hordoftoota keenyaatiin guddaa isin galateeffannaa. Nagaadhaan nuuf tura. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti jechuudha. Ayyee nagaan jiraadhaa hundi keessan. Atis galatuun waan nuuf